Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaa durayaa jamaa muslimaati. Jamaa nama kennu ifaa dukkanaati. Isaan dura dhufee ulaa walaalaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Bismillaan jalqabni bantuun dubbiitiyaa gargaarsa kee malee bakkaan geessutiyaa tolchiina bareechi beektaa yaada qiyyaa addaan naaf babaasii gurraan gaybiyaa eenyummaa isaatiin dubbachuu dandeeya hirkoon keenya rabbii ogaa yaareyaa. Nuchina dhaabadhu hanga dhumaatti bagaa taane namuu miseensa isaati. Egaa jalqabannee maqaa isaa dawannee alhamdulillahi faaruu siin faarfanne ummata muslimaa nuusiin hin daganne. Lubbuun numa jirraa duunee waan dabamne maaliif nurraa ustan jechuu waan hin hafne waa xiqqoo waan qabnu waliif funaannanne gurraan isin geeyuuf kunoo maas baane isin laaluu dhufne guduunfaan harkatti. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Wanni mana baane barwaa'ee sheekaati. Sheekaa hoggaan jiru sheejaa biraa jira. Isaa turnuuf ibsee quraana rabbiiti. Hangaaraa hidhatee harkataaf dhawwatti. Ifiif jijjiiramuuf irraatti dhiiseeti. Nu jijjiiruuf yaada halkaanii guyyatti. Uluulii fi odaa waayil qereessatti. Dhaamsaan irraa fudhaa yaa biyya sheekaati. Sheejaabirri beektan xiqqaa guddaan marti. Eebbaasaatiif baanee isii wajjin nuti. Nu cina dhaabbadhaa eebbaa sheekaarratti. Jijjiiramni keenya eebbaa sheekaarratti. Meenuu durayaa isin boodaan nuti. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Jamaa durayaa jamaa muslimaati. Jamaa nama kennu ifaa dukkanaati. Isaan dura dhufee ulaa walaalaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Yaa Sheek Jaabir Haji leenca akka namaati. Amma qaanuuf godhee diinuu barsiiseeti. Lafaatti si dhiisuu mee yoomuma taati. Ifaanni nuuf ibsee kunoo as keenyeeti. Baay'ee si jaalannaa dhala ambiyaati. Yabbaa qurraa torbaa quraana rabbiiti. Situun nurraa ibsee dukkaana kufriiti. Hedduu ta'a bantee nu jijjiiruuf ati. Si eebbifnaan baanee hin gaallu manatti. Hangaa si eebbifnee qalbiin buhaarrutti. Jam'aan nu kakaasee si eebbisuuf nuti. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Sheejaabir eebbisuuf namuu lafa ka'aa. Waan qabdan hundaa'uu asii lafa kaayaa. Nu wajjin jirtanii yaa biyya tohayaa. Namni isin qabu yaadee yoom dhama'a. Hoolaan abbaa gaarii eegee alaqaayaa. Hojjattoonni mindaame kottaa as yaa'a. Baankii guyyaa boruu keessa harka kaayaa. Dargaggeessi Jirtanii kishaa harka kaayaa warri kaabaluu macaaliftaati bagaa taane namoonni seensa isaati. Qotee bulaan keenya meeyiif gama gama duraan ni hojjenna ammas beeluma amma amma barree harkaan karooma beekaa karoominni maddii sadiinuma. Waatii ka hojjennaan baay'ee oomishama nu barsiise rabbiin hulaa jijjiirama. Tanaaf namu rabbiif kennaa waa hundumaa jajjabiiruu tubuu geesse yeroo namaa. Miraati kan feenuu dhagaa yaamuma 2 biliyoona karoorri duruma. Makiina deebinaaf sheekaaf waan guddumaa madda galii humnaaf kan taa'u bakkuma. Fagootti neeginaa yeroon saammatti bagaa taane namuu miseensa isaati. Jamaatu bareedoo jamaa musliimaati. Jamaa nama kennuu ifaa dukkanaati. Isaan irraa dhufee hulaa walaalaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Yaa guyyaa qiyaamaa wahii ammeenya isaati. Sodaan guyyaa sanii ulfii garaa baati. Namuu waan uffatu qullaa dhaabbataati. Maatii warra tokko adda faffacaati. Iyyaawwan millannaan walirraa jechaati. Aduu samii buutee mataa gad dhiyaatti. Horkaasi cancala hanga badiiteeti. Waggaa 50,000 guyyaa tokko taati. Nama torba qofa rahaan jiraataati. Gaafas jala ba'u sadaqa hayyamti. Sadaqa daanamuu xiqqaa guddaa marti. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Baruu lamaan nabiin caalchisee dubbate irraa caalaan keessan nama adiin barate kan taa'e ni miti ammas barsiifate tanaaf namni har'aa baasee sadaqate jannaata isaa keessaa bootaa qopheeffate jannaata jechuun kun safaa taasif taate. Wallaahi ni jira rabbiitu dubbate tanaaf xiqqaa guddaan dorgommiin hojjete maskiidatti kutaa hoggaa azzaanamte meeqootu daawwadhu yeroo azzaanamte achirraa si bifaa rabbii waan dubbate tanaafuu kannachuu maaf lakkiftaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Nama hamdiin beeyne kannaa rabbi isaati. Meeqaan fardaa namuu hamdii galchaamatti. Humaa harkaan qabu kanaa yaadne keeti. Osoo aadaa qabdu kannaa rabbii keeti. Keessaaf hojjeta warroonni mindaati. Yaaboo akkam turte if yaadadhu. Meeqaan lubbuun kutee warri daree keeti. Hawwaaliif kannitan bilbila silkiiti. Ammas ganduma kee ijoollee ollaa keeti. Keessaa si hammisee jarraa si tolcheeti. Usoo gaafas duutee dhumtee lafeen teeti. Tanaafuu kannadhu sodaadhaan malatti. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Jamaatu bareedoo jamaa musliimaati. Jamaa namaaf kennuu ifaa dukkanaati. Isaan dura dhufee hulaa walaalaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Waggaa 14. 4 akka hijiraatti waggaa kana geenye hamdiin karabbiiti ammas nu fidai waggoota biraati umrii nuuf kennime karaa kheyriirratti khaatima nu tolchi booddee galatooti akka nutti hin taane boolla ibiddaati ifaaddiin islaamaa nuuf kenniyamooti bagaa taane namuu miseensa isaati. Yaa nama rakkatee ja'uumaan qabu duniyaa akhiraa waliif siyaa qabu namuu laalee garraa rakkoo naman qabu ta'us ilmi namaa hin bulu wagabu rabbiin duraan jee isin dhaabbatu nafseen uume hundaa anaa qaqallabu. Tanaaf rabbiin guddaan furmaata qabu namuu waa salaatee harka isaa ol qabu nu isa gabbarraa rabbiin nun dadhabu namuu walii galaan Allah jaamarti bagaa taane namuu miseensa isaati. Kennaa rabbii keenya waayii hanga qabdi. Fayyaan faaya hedduu hin dagatin ati tanaaf waa'ee sheekaa hin dhiibnu lafatti yooniif lafa dhiibne yartuun nu tuffatti hasbuunallah jechaa hirkaanne rabbitti dargaggoof shamarran abdii egereeti sumaa ta'uuf ta'a abbootii biyyaati. Mudhiinuu fidadhaa hanga xumuraatti hanga finnuun gallu sheekaa eebbifneeti bagaa taane namuu miseensa isaati. Jamaa dubaroo jamaa musliimaati jamaa nama kennuu ifaa dukkanaati isaan dura duree ulaa walaalaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Warreen luka qabdan eebbaa sheekarratti amma sosoonaatiin hojii hiitanitti namni waliif lama isiin kan addaati bagaa nurraa gartan waan daagannee nuti rabbiin sifa kennu faamii tan addaati. Isiin abdii teenya oraa gulaa marti egaa rabbii guddaa abdiin teessan nuti isiin cinaa jirraa xiqqaa guddaa marti. Duraan ulamaan baruurtii lafaati bagaa taane namuu miseensa isaati. Yaa ummaa yaa abbaa musliimtonni marti nu cinaa dhaabbadhaa mudhii hidhadhaati. Duniyaan isinuu booddee rakkinaati meeqaan nadhaa malee sodaa lakkisaati. Miskiinummaa sodaaf yoo callifte ati ganaa akka callee mormaa si maramti. Rabbiin si lallaalaaf siif kenne harkatti soboofuma takkaan gurraa ta'aan saati. Mee maaloo bishattee baraadeen gaddaati kuduraa fi muduraa dhabdee ooyiruu teeti. Arraatti lakkisee dhukkuba addaati gubbaan tana fidee si laaluu dhaafati. Taataana hin kufiin babbareedeeti bagaa taane namuu miseensa isaati. Yaa shee jaabiraajii balleessa wallaalaa nuti si jaalannaa namuu walii galaa. Shayni akkamii mee namayyuu laalaa diinii islaam guddisuuf yaada oolee bulaa. Takkaan jenne namaa mee kootaa na laalaa waan nyaadduun qabu wagaa buudhaan bulaa. Ambiyyaarra deeme mahaaftan na jalaa. Shayni akkas ta'e waayii alaanala. Rabbii namaaf kanna jechuudha kajeela. Tanaaf obsa sheekaa laalaa namayyuuti. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Jammaa dura koo jammaa musliimaati. Jammaa nama kennu ifaa dukkanaati. Isaan dura dhufee ulaa walaalaati. Bagaa taane namuu miseensa isaati. Mi'a kamiin taa'ee gurguruuti. Osoo warra taane sooressa biyyaati. Nutu eebbifataa diigisi qotaati. Jennee isi yaamna gargaarsa maletti. Xiqqoota kan qabaa arraan kunuuti. Faayaa firraa qabu isaan marma qooti. Tanaa sadaqadhaan irraa kutammatti. Iyyitoo imimmaan hin qorre takkaati. Wayitaanaan balaaluu lubbuun ibtuffatti. Dargaggoo shamarran biyya tanaati. Uummata abbaa koo kan duudaltan marti. Harkaan deeffatina sodaadhaan tuubatti. Maqaa sheekayamuuf lubbuun nuriifatti. Turree nafnu jennaa kana adamsi qooti. Nuniifatin jecha dhaabbaadhe asitti. Bagaa taane namuu miseensa isaati.